Imaan garaa hidhadhee galaana imimmaanii tooyaa. Tiyyaa abdii kutadhee Oromoo isiniif booyaa. Abdiin kutin leelloo tiyya. Torba kufnee torba kaanee nu kulkulus madaan dirraa abdii kutuu dhabuu kennaa fi hanga hadhaa lubbuun jirra. Nu hambisuuf gara duubaa osoo roobsu diinni cabbii duris laayyotti as hin geenne kan hadhaallee obsaan darbi. Miira keellee hin wallaalu siif hubadha qaqqabeeti caba harmee wanni aadduuf cabasheetu caba keeti. Xurree qabsoo deemaa turretti fuuldura keenya akeeka hamma cabnee fi hamma dhabne dhakaa muknuu sirri beeka. Garuu ammas abdiin kun ormi nu uummataa ta'ee nuti nafnu eegee taanee dhiyootti waliin arguuf jirra tulluu milkii fiixee baanee. Jira qeerroon waadaa galee ishee tiksuuf kurfoon ishee tuulaa rakkoo irraa diigee deebisuudhaaf ulfoo ishee gumbii jiges ijaarannee dilbii kuusaa galaa boruu dachaa horree dachii guunnaa osoo moraan nutti moru. Ayyaantummaa Oromootaa kalee seenaan nu leellise uumaan ardiif samii uume gaafa dinqan nu deebise ayyaanni ishee shira mooyee gaafa biiftuun haqaa baate tuulaan rakkoo irraa jigee bakka kufte kanaa kaatee dachiin dachaa biqilchitee kan maseenan nuuf dhalanii kiila lixnee ta'uuf jirra warra quufaa kan qananii. Maraataan walii kami? Namni fayyatti beeknu gaafa huccuu hafarsu inni maraata jennuun gaafa dhufee nu gorsu kan mariif waliin teenne gaaf huccuu darbee fiigu waan hadha waadaa galee gaaf osoon bulin diigu inni daandii gaafannes yoo qilee nutti akeeku sila maraataaf fayyaa akkamiin walii beeku jechuun warri gaafattan fuggisoo gara hin qabne faallaa dubbii barana faallessan namaa galaa dhageeffadhaa jiran. Wanni walii wallaalteef kun kaan sitti fakkaate namni baranaa hunduu huccuu keessan maraate. Kanaafuu na dhagayi bara hunduu qullaa yaa'u waliigalaan mulqatee baras namni maraataan nama huccuu uffate. Kanaafuu waliigalaan gaaf qullaa yaa'e biyyi atis fayyaa jedhamuuf mulqadhu waliin iyyi. Yookaan kophaa baatee womaa fiduu hin dandeessu. Warra maraata jetteentu harkaa miila hidhanii Amaanu'eel si geessu. Abbaan kee bade. Ani beekaadhaa miti. Rakkoo hubatuu malee rakkoo dubbatuu hin qabnu. Ni dubbanna yoo jenne nu hunduu jecha hin dhabnu. Kanaafuu beekaa jechuun nama baay'ee dhagayu. Beekaa naan hin jedhinaa dubbadheef beekaan ta'u. Beekaan rakkinnan himu rakkoof furmaata laata. Osoo dubbatuun beekuu ta'e wallaalaan yoom jiraata? Namni beekaa jedhames kan hunda beeka hin jiru. Kanaafuu beekaan dhugaa isa beekumsa hiru. Beekaan namaa jiraatus kan dafee waa hubatu inni arrabsoo keessaa gorsa baasee fudhatu. Beekaan kan darbe yaadee waan dhufu immoo akeeku. Bara 8 lamatti laga 8 gamatti inni waan dhufu beeku. An garuu beekaa miti wallaalaa boru baru barataa beekaa ta'uuf reefuu daandirra jiru. Kanaafuu naaf kadhadhaa. Akka beekee beekumsaa bor dhaloota dhaalchisu rabbiin akka isin jettan beekaa na haa taasisu. Amiin. Galatoomaa horaa bulaa. Qormaata si baay'atee ni rakkatte baga rakkatte. Rakkattu garaa murtee xiiqiin fuuldura deemta. Rakkattu gargar baaftee firaaf diina kee beekta. Rakkoon sooqidda soora milkaa'innaa mi'eessu. Rakkoon leenjisaa milkii boruuf nama si'eessu. Ibiddi osoon tuqne warqeenuu faayan ta'u. Ibiddi osoon gubne haaduu qarri ittiin bayu. Kanaafuu rakkoon jibbin rakkinni nama qara. Isa rakkoo dhandhametii dhama jireenyaa bara. Gufu hadha gufatan borummoo irraa goru dhibee hadha dhibaman boru dawaasaa baru. Namni rakkatu malee milkaa'inan akeeku. Namni waa dhabu malee gatii waan qabu hin beeku. Rakkattee gartu malee rakkataaf hin rifattu. Rakkoo dhandhamtu malee mi'aa qananii hin bartu. Kanaafuu uumaa galateeffachuuf gatii waan qabduu bartee akka milkiif si ooftu ishoo baga rakkatte. Galatoom. Galatoom TikTokii. Walgeettii wallaalaa gaaddisa hayyootaa afoosha tokkummaa waldaa sabboontotaa buufata maraataan dawaa itti argatu qe'ee fedhu fayyaan huccuu itti darbatu dirree qabsaa'otaa qabsoo haqaaf dabaa gaaddisa gumaataa kan faaruuf arraba dhaddacha dhaadannoo kan lolaaf araaraa gabaa daldalaati kan bu'aaf kisaaraa. Waltajjii qixxummaa kan gurraachaaf adii daandii imaltoota xurree milkiif badii taatee waliin geettee bultii itti jaartee bultii nama meeqaa diigdee gargar baafte. Garuu si komannus akka sirraan gorre nama gaarii hedduu si keessatti barre. Hundaa olitti immoo badii badii caalu dhaloonni egeree boruu biyya dhaalu ajandaa siyaasaaf sirratti ol yaanee isa akka ilma baarsaa aaktivistii taane. Maraafuu buufata siyaasaa taatee dirree morkii isa nu gooteefis. Isa nuuf gooteefis galatoom TikTok.